Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota bittoota bakka jirra jirta baay'ee bakka jiraattanii amma jiraadha. Har'a mal qabadhee isin dhiyaadhe ababaa kana Allah, oh my god, riihaa yeroo isinii kennu maal waliin bahu hoo hooda. Tayyib, namni bituu barbaadan, namni jaalallee teessanii fiduu barbaadan na bira koottaa. Ababaan kun har'a rakkisa, rakkisa, rakkasallee rakkasa du'aan isinii kennina. Tayyib, akka malee rakkasaadha. Akka malee ababaan gahee sababa saniif taanziila goone jechuudha. Kanaafuyyuu koottaa nurraa bitadhaa isinin jenna. Warroonni my friend teessanii ababaa kennuu barbaadan, sadaqa teessanii, warri dhiirallee jechuudha, habiibtii teessanii, warra shamarallee habiibii keessanii akkasitti ka ababaa kana gatiin isaa rakkasaa nu biratti har'a jechuudha. Kana bichaa miti, bifti birallee hin jira. Akkanatti isinii dhiyeessina jechuudha yoo barbaadan. Kun kunillee asiin hin jira, kun argitanii hin jira. Inni kunillee koottaatiin nurraa bitadhaa isiniin jechuu barbaanneti. Habaayibii beektan kaa, ababaa kana nama jaalatan bichaa kennanii, ani isin jaaladha waan ta'eef hordoftootati isinii kenna. Kamiin muraxattamme? Kanamoo, kanamoo. Tayyib, akka birallee hin jira, isiniif kenna. Okay, waa marriqaata illee hin qabna, eebba jechuudha. Tayyib habaayibii, bifti birallee hin jira. Kunillee gatiin isaa akkaan bareedaadha. Kana yaani waan kennamuuf hin beektanii, warroonni sixootaa barbaadan bira koottaa bitadhaa isiniin jedha. Ababaan kun akkaan bareedaadha, akka rakasa. As keessatti waan arge keessaa, waan isin xaqqamu keessa bardaa fi biyya keenya jira. Riihatu ijoollee. Riihatu gisee tokko tokko, wallaahi kun bardaa fi biyya keenyatti, wallaahi wallaahi wallaahi, rabbi guddatetti kakadhe, kun bardaafidha. Ababaa bardaa irraa hojjetamu qabna. Akkanatti kaa yoo barbaadan kun kunis jira. Inni kunis gatii madaalawaa ta'e, madaalawaa ta'een isiniif gurgurra. Akkuma san jechuudha. Banne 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 waan hin taane. Akkuma san kunillee jira, kunoo inni kuni. Inni kunillee ni jira. Hababaa barbaadan, bifa barbaadan nu biratti mana keenyatti osoo biroon deemin bakkee teettanitti isinii erguu dandeenya. Namni akkanaa hafuura bardaa fi isin barbaachisillee hangisee tokko tokko hin jaaladha wallaahi hafuura bardaa fi. Oh yaa labbaa, wallaahi dhugaa akka malee jaaladhaan hafuura bardaa fi ka yaadee yaadee jedhee hababaa kanaa wajji geennee qopheessine jechuudha. Hin soboo, dhugatti jechuudha, inni beektan hin beekanii bardaa fi bareedduu biyya keenyaa. Waan jirtuun soo yoon Itoophiyaa fidanii barasillee yookiin Itoophiyaa dhufti. Ababaan bareedaan inni akkana bareedu kunis jira. Kunoo akkanatti ilaalaa kaa. Akka malee bareeda, akka malee dasama jira, akka malee nama gammachiisa. Warroonni mee isin warri my love teessanii warri fiduu barbaadan hin jiru kaa, kun diimallee miti. Haa ta'u garuu sitootaa gisee lafichootiif hin ta'a jechuudha. Akkasii rabbi khayrii haa godhu. Kottaa ababaa kana nurraa fudhadhaa isiniin jenna. Gatiin isaa rakasaa, madaalawaadha, gatii madaalawaa ta'een isinii gurgurraa jechuudha. Baabii biratti rakasa. Ababaan bardaa fi nu bira jira. Yoo barbaadan kan birallee nu bira jira. Isinummaan xalabadhaa malee isinii erginaa, isinii bakka isin barbaadan isinii geessinaa jechuudha. Qophii keenya karraa kanuma ta'e jedhu yaani. Haga qophii biraa, ababaa biraa qopheeffadheetiin walitti deebinutti kanumaan nu faana turaa isiniin jedha. Yoo barbaadan immoo chokoleetti illee jira, namni chokoleetti bitatu barbaadan. Akkasii wallaahi baay'ee walirraa turre, walirraa fagaanne. Inshaallah amma booda immoo deebinee walitti dachaanu ta'a. Inshaallah walirraa hin bannu. Maayii kana baay'ee tokko badee nama quban qabu, telefoona kiyya, chaayinalee kiyya quban qabu, baay'ee tokko badee isiniin jedha. Kun immoo sixootaa kiyyallee akkuma san koottaa bitadha. Ka biraan hin jira, kun ka gurgura. Kun immoo sixootaa kiyya kaan isinii kennee, gatiin isaa yoo barbaadan koomentii jala naa kaayaa, isiniif himaaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Odaa min dhufte.